ibsaa keenya abshir amma gabbuu fadhu sirraa isaan haasawaa. Jaartii filmoo qabaa baratu beektu beektu akkasitti. Jaartii filmoo qabaa eessaa? Sayyuu kedhaa qabaree achi kaayaa akkana godhata. Nuti bara nuti jaartii filmoo illee hin qabnu bara. Ati jaartii filmoo hin qabdu? Hin qabu. Hin qabu. Waan kaatiin gaa'ibsaa yoo waan akka deni naa akka lolu ni beektaa waan kaatiin. Ni qabdaa ni qabdaa. Maal taate isaati samooni qaba. Prank of prank. Prank bro. Calm down. Ndaitu ati. Wallahi jaartii akkasiin illee harkatu filintes. If qabaji. In qabu talma jaartii. Jaartiin tiyya sun. Akkana godhe. Koi jaalbatii loo kana tonfadhu bakaala kana. Wallahi jaalbatii loodha. Thank you jin. Maalifi ati akkanatti firaa buqqaasee haasawaa roman si argee ibsa. Maal taate see qoyarra. Jaartiin tiyya sun. Yoo meeshaa naafeeti. Amata tokko guutuu wallahi obboleetti yoo jechaan baane. Warda eeguman kakadhee boodan dubbiin sun rabbiin natti garagalchaa. Onnee tokko keessa nasi. Onnee keessa bakkiin ati jirtu qabsiin teentitee onnee silaa banee si garsiisuun onnee bananii magarsiisuu taate banee si garsiisa maal goota. Ani amma bakka barru akka malee taate dubbiin. Anaa gizee san taayimii sanina himte oomaa rakkoon qabu. Anamma akkan tattee hin beeku. Bakka tana keessaa bo'uudhaaf yeroo na barbaachisa gaammaan tana bara akkasii buna. Ogonan arran sitti majee arra jandaa nama rafa. Ogonan boonu sitti majee boonus ajandaa biraatiin miira keesseera. Iftaanis qabaree iftaan taanis uumaa arrabsitee miira keesseera. Ogotaanis aartee jirta bakka guyyaa mara akkatti aartee loltaa gistaan sagantaara jirtaa sanumaaf itti dhiisee jira kana mara. Yeroo jira kana mara. Ibsaanis balaataa akkanaa hadhiisi kanarra filiman televiziyoon itti ati. Maal dirqii midhaan daballees danda'u si jaalfadiiloo. Jaalfadiiloon illee shakkisiistee guyyaa lama sherrama godhee korofaayaa irra kaayyatanii guyyaa kan tuuna si amaara nyaadhaan boochi tuuna si oromanyaan boochi. Maal jechuu barbaaddan isin irra dhiichistanii. Anama akkas jaalladhu beektamu hin beektamu. Hin beeku an jaalala obbolummaa akkana jaallattu hin beeku ibsa. Obboleeyyummaa. Obbolummaa beekta. Wardaa'ee nama sitti ergachuu jira takka namni katabachuu jira eenyu. Nama manguddummaa dubbachuu deemuusaa. Sa'iid walloo. Urjii manguddummaa dubbachuu deemtee saafoo dubbachuu manguddummaa. Ani ibsaa gaamuutiin irratti hin qabatiin dhaggeeffadhu. Itti naa dhaggeeffadha. Ani si ajeetiin dhufe wardaa'ee nagaa qabda. Bareedditiyya. Habibti tiyya lubbuu tiyya nagaa. Ansuma yaade wallahi maal taatee maaliif baddee sirkii ta'e taanaan naa hannu diddee. Isaanis barbaadan gidan si yaadeen. Amma naa yaadee biqiltuu kan keessi erga. Ammaan tana dhaggeeffadhu. Ani amma osuma loluu ni jaalalti na dhufe. Osuma loluu. Urjii jennaan wardaa malee yaadu namuma tiktoo kana gubbaa wallahi wardaa likkitti yaadan. Bareedduu illee nu yaadi ka. Amma isin maali mucorraa gabbuu agaa amma ati maal jechuu barbaadde ibsaa? Anaaf ati barra dhaggeeffadhu ibsaa kan jinaafeti. Waluma lollee waluma araaramu sanirraa bareedna malee yoo wal jaalanne. Haga daaraan adiidha jennee siin galtu. Dila akkasii naarabsiisu akkaatiin afaarsuuf jirtu nan fakkaata namaa jaalatee oguu akkasii naarabsiisu. Hin beektu nama. An nama akkasiiti. Namoonni dhamaatu wal jirtu. Anfaaruu teessuun beektu akka jaalatu sun jeessa dhaggeeffataa ture. Gaafa san siin galtu. Duuba amma aneefan qalbiin tiyya karaa biraa seentee na keessa seentaa. Dhiisi irraa filima akkanaan. Hin fadhu waan akkanaa kana. Gafuun tiyya qabuuf teessi jaalalatii sitti naafee feetu taqabbaliif feetu dhisi nagaatti. Yaada kanarraa maal edda gizee nan jaartii si hojii laalu san ibsaa maal ibsaa ati taa'e immoo isaa eddan jaartii si hojii laalu maaltu maal teessila qiyaamaa na duwaa garagalee. Ibsatu wardaan jaalala dhugaa saniin jaaladhaa jedhe obboleeyyummaa son taane. Wardaa yoo ati fudhatte siitu beekaa keessan jiru. Ani barin fudhannaa nama ibsaa amata takka guutuu obboleessa kiyya jeeqa kadhee jaalfadiiloon dhufee akka waan haaseewuun beekuu baran maal haasee jaalfadiiloon. Jaalfadiiloo jaanoo nagaatti jaalfadiiloo manatti haasofsiisee hin bayyooni maraatti isaa irraa maraatti amma kanatti irraa qaban tamu waatis yaa'ina fikireessitti irraa nagaatti maala. Wallahi rabbi si gargaaru ibsaa.
mi amma maalin jaan mi amma nama kana kana maalin jaan nama amma nama gizee biddeena irratti biddeena namaa idoo haa maal jechuu barbaadite amma biddeena irra biddeena naa idaa amma inni inde amata takka guutuu akkana ifumaan deemee ifumaan maal jechuu barbaadde ibsa mee muna yaada kana daamee maal jechuu barbaadde inni amma haa yoo akka jaalfadiilatti amata guutuu haasawuu hin beekne jaalfadiiloon haasawuu beeka amata guutuu macinaa maa deddeema as jalaa taa'u. goshaan foon cinaan deemtu. Si cinqee usee wareersee bar. Kan wareersu takka lama moo. Keessa jechaan sun dubbii qabar na aarseetiin ammas obboleessa keessa. Anis gaa amma ani beekee niin kabajaanii isaaniin fadhaan yoo namaan Asisa koo dhamaatuudhaas hin jaaban. Hanga maal jaanii keessa an dhaga'uun barbaadu. Namaan jaaladhu. Dhamaatuudha naan jedhuma. Anaa dhamaatuudha ibsa. Dhamaatuudha naan jedhe. Dhageessu ati. Ati ibsa koo dhamaatuudha hanga daaraan ati siin jaanii maal jee keessa suttu qaban. Anaa dhamaatu naan jedhe dhamaanu isa jazbaan amma takka guutuu deemee fi zooru jazbaa isarra caalee jira. Jazbaanu isa malee ana. Inde ma dhamaatu naan jedha dhamaanu akka keetii kana ka gizee dhiirri dhufee dubbatu. Haa dhamaatu naan jedhe muna dhageesseeti. Ani hin dhageenye jaalfadiiloo waan dhageef qaban isaa. Jaalfadiiloo waliin hiriyyoo hin dhageenye. No akkas jedhe. Hin dhageenye gubbii ta'e irraa laalladhu. No ani irraan taa'e jee jira. warri komantii jee ibsan akkas dhamaatu naan jee Warra komantii dhamaan isa gaafa. nama isarra dhamaa jira jazbaa amata takka guutuu jazbummaa isaati malee Warri komantii yes jechuu jira warri komantii yes. anaa tututu dhamaatudha irratti hin dawwalaa dhaabbadhu. Asoo keessatti akkas jeessa koo ati warra dhamaatuudha jee hanga daaraan adii jaan malee siin galtu naama. Anan adiidha yaga siin jaanii malee hin beektu. Akkas deemanii gaajjiruu Urjii dhamaatu qotee dhageesse. Dhageetu jira. dhamaanu bakka isaa kan dhamaatu naan jaa jimaa qamaan ammaan lasee an jimaa barbaada qaqqashii meeqaan hin bitadhaa baribsa maa dhamaatu naan jaa naa hayyamsiisadhee naa rakkoo naa hayyamsiisadhee Itti dawwala jira jiru. Hayyamsiisee akkas jaawaa. Wayi urjii dhamaanu bakka isaa kana dhamaan isarra caalee jira dhamee jazbaa'ee wawwareeree ittiin dawwala dhaabbadhu sikkiin fidatee wallahi Dubbii kana tartiiba qabsiisuu danda'uu qabda. dubbii ta'e inni kaadee isin maa nama walitti jirtan. No akkamitti jaan nama akkamitti jecha akkanaa juun hin qabu. Akka waan fedhee haa taatu Bareedaa wardan jootaati. Taatu wardan tuqaa. Mee nama akkanaatiin dhamaatu jaani nama Wardaan tuqaan fayyayoo taatu. mijoo fayyayoo Garuu ani asuma keessa isin wajji jiraame akkamitti hin dhagahin an urjii. Kara biraan laalu jirta gizee san chaatee bisu jirta. No itti Bara biroo dhagaafachuu uumee jira. wardaa maal siitiin dhamaatu mijoo fayyayoo kanaa naqaa nama jee nama nashaata qabu. Nama shaashaa jiru nama Yoo isii jaalatte bakkaati kana booda nama biraan jaalatin jaalfadii Of looti. course maal taate buleetiiti Nama yaani. takka kaatee haasofsiistu arguu hin dandeenyu kana. No way. Inta battaasa. Eenyu inni jaalfadiiloon hin jaalladhi jee wardaa. Wardaan jaaladhaa du'uufitti jira jedhee bara. Assalamu alaikum. Asnaa deebitu asnaa deebitu. Assalamu alaikum. Ukhtiiti qaabsoo qabsootu waan meeqa hojii dabarsitee hojii. Qabsoo ta'e anaa footoo jala kee dhaabbadhu irraa wardaan dhufte ammas. Akkas jedhee bara urjiin dhageenyeeti. Haa dhufteedha inni nuuf kophee koottaa'e. Maa deemta maa deemta. Yaada haa. Urjii waliin fe'inu wal haa barru anaafati. Urjii naan jaan urjii hadir naan jaan. Anis munaa naan jaane wal barnoota gaarii. Wal barnoota gaarii. mee dhufee ibsaan kabajaadhaan Hin dhufne yaami yaami. Jaalfadiiloonis gabbuu deebitu jaalfadiiloonis wayi siin jee. maal naan jeendiyo ummanni irraa maraadheessa ummanni deemaa beera maraa gabbisaa wartaan noolee qameetiin furaaraa godha Urjii waan jaalfadii loo maal naan jee jaalfadiiloyyoo Urjiin si haa himu. Hai warda aniin tun si jee tapha kaa ta'uu dadhabee bara amma faan. maal munaan jee yaa urjitee wallahi manni fagoodha gara siin sitti fidee dhufe Ati eessa kutte daana kan hundo? silkiin fiduu kutee wallahi manni achi adda fagoodha Inni ni sin jaaladha joo jira. akkas yoo jiree naarrabsee kutee innis Warda atumma
dhugumaan gaa inshallah ni beektu waan social media kanarra deemuu ture jaalfadiloo kana dhalaa meeqaan ni jaalladha joo jure ati yoo jaalatte anaaf addumaaf naa Ani bar jaalfadiiroon wanni namni takka walii quudduun jirtii mire ibsaan an jazbaan an jechuu isaas jazbaa malee an jazbaa miti amma takka guutuu eenyurra fi isheen jaalfadiiroon guyyaa nama dhufee haasoo beekan nama haasoo beekun hin jaaladha. Jaalala jechuun nama amma nama hariifan jaaladhaan. maal amma si arrabsee deemee jaakulla namni jala akkatti agartee Maal jee naarratti woomajjee qofa naa himi maal naan jee woomajjee qofa naa himi gaalaala isa sammanti yoo dabala. waldaan haala kanaan dubbii kee dhageesse dhuguma jasbaate Dubbii eenyu fadiiloo sin jaalattu jeen abadan wardaa sin jaalattu maal ta'u akkasuma jetti duuba ani jazbaadhaan. Achirratti wal arrabsinaa lafatti wal jaalannaa caallis. Achirratti an duban achirratti si arrabsanii ani jazbaan sii malee jazbaan naa miti ibsa. Warra TikTok boonaa sin fal'isi baga dhaggeeffatan maashaallah uummata qadamaa. Meediyan jazbaan dhamaan kaaka kayitii kana. Jazbaan hanjaanuma waan isa arrabsee gaa bakka. irraa kafalattee bakka amma furo furodhu Arrabsee gaa. Jaalfadiiroon illeen na arrabsuun hin dandeessu jaalfadiiroo. jayin kumenni si jeesan jayin Jazbaadha malee an jazbummaa takka hin qabu jaalfadiiroo. Ani laan nama na tuqe kumarraan dhorku beeka bakka. Hin danda'u cinqii mataa na dhukkubaan. Ani waa gara qabadhee cinqii mataa gara qabadhee taa'uu hin danda'u. Jaalfadiiroo atis jazbaadha laa. Isin lachuutu jazbaa akka waliin. Silaatii gara qabattee taa'uu dandeessi tiktoo kanarraa min zamaan badde silaarra garaa kana keessa haaside taateeti. Jazbaan isin lamaani malee anaa miti. Ani jazbaa wanni mana kiyya dhufanii na daddaanii jazbaan aan jedhinuma na ayyamsiifatanii. Kaaffatanii bar maaliif beenasi zabanni ammaa.